dhageettaa faaya koo eeyyan jaalala labbaan dhabini inni abbaa dhabe raasan mankaraaraa abbaasaa barbaacha bu'ee bahagaaraa gufuudhaan dhahamaa siphachaa awwaara takkas garruu qamee fonqolchaa awwaala jaalala labbaa dhabnaa raasan mankaraaraa jaalala labbaan dhabin shira ciniinfatee kijiba sin dhalin waantiyyaa waan ofii eeyyan wal gargaartee arba guddaa heetii mixii wal gargaartee garba guddaa ceetii lubbuun jaalalaallee anaaf si hilleeti waliin habbuuqqanna jaalalli koof keeti qarshiin hin bitamu warqis tahee meeti dhoreetu na seene lafeef dhuka keessa mukukkula guba'aan jismii na bobeessa na jilbiinfachiisee wabii na waamsisaa onneessiif qulqullu kaawwaniif duumessa. Akkamtu naaf qorsa akkamtu naaf fala na keessa facaafteen barqaanqee jaalalaa qalbiin na hijaabaa hin mil'attu ala huccuu keedhaan gahi bobaa keettan gala. Kootu jedheensi waame karra koo banadhee manni keetii garuu naga hin gaafatini eega seensa barbaadde furtuu kee fudhadhu harka kee kaawwadhu naga nagaafadhu yaada kan kee hundaa anattu himadhu golaaf golgaan kan kee anuma abdadhu abdii nama hedduu silaa kutachiistee eega na jaalattee hundaa mariisiftee marii alaa manaa harka na kaawwattee anilleen dagadhu waadaa na nyaachiftee eega nyaadhee garuu dhangaa jaalalaati ani siin dagadhu tokkicha waa maraati eessa jirta kootu qaataan si yaadadha halkanii fi guyyaa si qofan abdadha rabbii gaditti rabbii kan koo jedhee si qofan waamadha abdiin kutadhu gaafan si jaaladhu abdiin kutadhu gaafan si jaaladhu sin jaaladha. Sera kun buttuulaadha moo akkami adda akka qaadaa dhumu geessineerra moo jarri mari'attee dhuftee dhiisi ana jechuun waan xiyyaaf abbaan fayyinee wal quba qabdu moo lakki wal quba hin qabnu daagii ofaa bira tola garraa gaaf garii daagii bira tola garree waa waliin jejjenna. Ajaa'ibatal qudra ajaa'ibatal qudra abbaa fayyinee sila kama televezyiinii ilaalaa turre tokko diraamaa irratti eeyyee dambalii jaalalaan beektaa abbaa baabaa Nuraddiin sirritti beeka dhugaa rabbi isaan egaa warra dambalii jaalalaati sila rabbiin kun edaayoon du'i waa baay'een ol nama argisiisa. Alhamdulillah. Gaaf tokko baabaa si bira dhufeera waggaa lama akkasiin guutaa gaaf xiqquma seenee bahee baay'een tutturre. Waggaa lama dura? Waggaa tokko lama eeginso. Nafa keessa jaarsa illee waa sassaalfannaa amma gadaa kana. Yaadadha. Ani wanti yaatana viidiyoon irra arge. Maal abbaa mucayyoo qacalee akkanaa ta'edha. Abboo viidiyoon hin bahinkaa? Koi dunia. Maaliif baaba. Jechuun qalbii. Jaarsayyuu qalbii balleessite kan ijoollee jettaan. Hojiidha waaqni mucayyoon jaarsayyuu qalbii balleessite nuu dargaggeessaa kana dhiisa. Yaa. Akkasii daagisha waan bareeda jirtanii an xiqqooma qofa jedhu kan ansiifreef dubbise daagiin fayyaa'u hojii aartii keessa turaniidha waan ta'eef koomantii jaba isaan onnechuu hin barbaachisu haalli ansiif koomantii barreessaan ture gurbaan kun abdiin dubbisu sana abdii amma jechoonni isaa babbareeda jechoonni inni fayyadame akka jechaatti garuu abdiif walaloo walii argine dhugaa dubbachuu akkasitti mun barbaachisa baasee nama walaloo barreessu abbaa murtii ta'inuu akkuma ammaati jettu kana he'eeni. Thank you.